Baay'een nama yeroo dubbatan shamarran biyya ormaa isheen xashiidha jedhanii kan nu hubatan baay'eetu jira. Baay'een keenya gola madaamii keessatti ol deebinee kan bu'aa oollu kan boonyu baay'ee jira. Namoonni gara keenya dhufanii nutti haasa'an kan nurraa faayidaa barbaadan malee kan namummaa keenya barbaadan hin jiran. Dhagayyaa obboleessa, dhagayyaa obboleettii, dhagayyaa hiriyaa, dhagayyaa jaalallee. Shamarran biyya Arabaa yeroo itti haasoftu, yeroo itti dhiyaattu faayidaadhaaf qofa itti dhiyaatin. Ishiin waa baay'ee yaaddi biyya ormaa keessatti hojii mana gandaa yaaddi. Yoo aartes nama aariitti baafattu barbaaddi. Yeroo hundumaa yeroo daawwaltuuf maallaqa gaafachuuf faayidaa keetiif osoo hin taane akkam nagaa jirtaa, jiruun akkami, hojiin akkam jettee illee gaafachuuf daawwala. Nageenya isheetillee gaafachuuf dubbisi. Biyaansi waan xiqqoo keechaa hin sinitti hima. Biyya ormaa keessattis ta'e shamarri kamiyyuu guyyaa 30 keessatti guyyaa 5 yookaan aga guyyaan 7 cinqiidha. Yoo siniin jedhu pireediin itti dhufa. Yeroo pireediin itti dhufu sanii baay'ee dhukkubsatti shamarri kamiyyuu. Baay'ee cinqamti. Dhukkuba namatti himachuu hin dandeenye. Dhukkuba dubbattee baafachuu hin dandeenye. Kan nama gaddisiisu. Yeroo san madaamni sin hubattuuf gaafa guyyaa dhukkubsattu gaafa guyyaa akkasiisanii madaamin siree dalagaatti baay'isti. Ajajatti baay'isti. Yeroo kana nama sammuu ishee banuuf nama waan gaariitti dubbatu barbaaddi. Yoo nama of cinaadhaa dhabde kutaa ishee galtee bochi. Namoota hedduu jira. Mee dawwalii fiitii akkam nagaa jirtaa obboleettii koo, akkam nagaa jirtaa haadhoo koo jedhiin. Yeroo hundumaa yeroo warri biyyaa kan nu yaadatan, kan nu bilbiluu barbaadan, kan namummaa keenya yaadan firas haa ta'u, hiriyaas haa ta'u, abbaa fedhee haa ta'u. Shamarran biyya Arabaa kan barbaadan yeroo irraa fayyadamuu barbaadan qofaadha. Yeroo waa tokko yaadan qofaadha. Yeroo maallaqni ija isaanii afoo dhufe qofaadha malee isheen tun nama akkanaati jedhanii namummaa isheetiif namni ishee yaadu hin jiru. Baay'een keenya inni mallakkuu kan roobsan ijoollee baay'eetu jira. Hin dhabne ni hojjenna. Namaa ol hojjetti shamarran biyya Arabaa. Eenyu ol hojjetti? Hojiillee eenyu ol beetti? Garuu nama dhabde. Namni zuuraa ishee jiran hunduu, namni haguuganii jiran hunduu xalaata isheeti. Waan namaan tunne, waan namaan fuune, waan namaan odeechine garuu kan isheetiin, kan ofii xaartiin, dafqa isheetiin xalaan itti baay'ate. Shamarran biyya Arabaa yeroo ammaatitti baay'een isaanii kan imimmaan hin guuttaman, kan bo'anii hirqan bichaadha. Maaliif isinitti fakkaata? Yeroo baay'ee firri isaanii kan isaanii dawwalan, kan bilbilli isaanii dawwalamu yeroo maallaqaa qofaadha. Yeroo dhukkubsatan, yeroo dhukkubsan, yeroo kophaa ta'an, yeroo aarru, yeroo madaamidhaan walitti buunu yookaan mana jirru kanaan walitti aarru nama nu cina dhaabbatee ayzuush abshir nuun jedhu jiru. Yeroo sa'aatii maallaqaa, yeroo maallaqaa fira baay'ee qabdi shamarri biyya Arabaa. Yeroo maallaqni hin jirre takka firaan qabdu. Maarree faayidaadha qofa maaf itti dhiyaattu? Faayidaadha qofa maa ishee barbaaddu? Namummaa isheetis barbaadame, nama ta'uu isheetis yaadame. Bar shamarri biyya Arabaatis akkuma keessanii, akkuma warra biyya keessaa namaadha. Jireenyi biyya keessaa yoo qaala'e shamarran biyya Arabaa qofaaf hin qaala'u. Isheen sun biyya Arabaatii galteef jireenyi isheetti kan biyyaa olii ta'uu hin danda'u. Yeroo itti haasoftan yeroo hundumaa waan ishee jajjabeessu, waan hamileetti horu, nageenya ishee, fayyaa ta'uu ishee. Akkam nagaa jirta obboleettii koo. Hojiin akkam ni salphatamu, ni ulfaata. Fayyaan kee nageenyi kee akkam? Manni ati jirtu sun akkam? Dalagaan akkamsitti jira? Jara hojiin akkam jirta jedhaatii gaafadhaa. Shamarri baay'een yoo kenninu malee yoo dhooggan nu jaalatamnu akkam nuuf wayyaa? Maaluma nuuf wayyaa? Jedhanii kan inni mallakkuu
roobsan baay'ee jira. Waan garaana nyaatu obboleettiin keenya takka maal naan jette beektu. Ani waggaa 12 biyya Arabaa taa'ee jette. Waggaa 12 kana keessatti obboleewwan koo hundumaa barsiisee waan isaan yaadan waan isaan barbaadan hundaa godhee fi uffata isaan fedhan hundaayyuu faashinii dhufe hunda bitee fi bakka garaa isaanii ga'een hin jira. Garuu isaan har'a aga waggaa 12 kana maatii kiyyaa fi obboleewwan kiyyaa malee ofii kiyyaa guyyaa takkittii godhadhee hin beeku. Kiyya jedhee of ilaalee hin beeku. Wanna sumni cabdu guduunfadhe hin qabu. Dhugaan sitti maayyaa obboleettii koo maallaqni of harkaa qabu waggaa 12 keessatti maallaqa ji'a 6 qofaadha. Nan gala jedhee gaafa murteessu obboleewwan koo hundumtuu bulookii na godhan. Takka qofa natti haasa'e. Ishiinuu hin dhufini hojjetadhu waggaa 2 hojjetadhu birrii kee qabadhu gali jettee na gorsite. Mi'ani waggaa 12 sidaa biyya Arabaa ture. Isaan hundaa isaanumaafan hojjechaa ture. Isaanumaan barsiisee galmaan gahaa ture. Har'a yoon galeetu isaan immoo na gargaaran rakkoo maal qaba ture. Garuu isaan unkaan na gargaaru miti natti haasa'uufu eeyyamamtoota miti. Yoo ati galte uffata faashinii dhufe akkamitti uffannaa istaayiliidhaan akkamitti deemna jedhanii ganaa kana natti odeechu. Biyya ormaa jechuun nama biyya keessaa jechuun nama akkanaati jettee waan garaana nyaatu jechuudha. Innaa obboloota koo dhugaan sinitti himaa shamarri biyya Arabaa yoo kennitu malee yoo dhuggattu fira sin qabdu nama sin qabdu nama isheef cinaa dhaabbatu sin qabdu. Kanaafuu erga kana ta'e maaliif kennitanii jaalatamtu? Maaliif kennitanii fira bitattu sinis haasin jibban? Dhugaan sinin jedha haasin jibban. Dhoggachuudha kennitanii too qullaatti hafuurra dhoggattanii jibbamu wayya. Kan faayidaadha sinitti dhiyaatu. Kan faayidaadha sin barbaadu. Homaa biyya ormaati. Namni nu haa jaalatu jennee ni hojjennaa, ni xaarraa, ni gubanna. Gaafa humna fixanne, gaafa hojjechuu dadhabne namni garagaree nama nuun jiru hin jiru. Kanaaf yaa obboleettii koo, yaa obboleessa koo, yoo jaalallees taate, yoo maatis taate shamara biyya Arabaa jechuun yoo wayillee jettuun hamilee ishee hin tuqin. Yoo itti saasattu jechoota keessa ishee cabsu hin tuqin. Wantoonni ishiin baaftee sitti ni manne baay'ee jira. Wantoonni keessa isheetti dhoksitee jiraattu baay'ee jira. Shamarri biyya Arabaa keessa isaanii takkaan oduu baqassanii ilaalanii madaa baay'ee gurguddaa baatanii deemu. Kan takka of keessa baasuu hin dandeenye. Kan takka of dubbachuu hin dandeenye. Kan nama tokkotti hin himan. Ofii isaaniitiif dhussatanii kan jiraatan. Dhukkubaatu na dhukkuba jedhanii himatan. Osuma dhukkubu boo'aatti imimmaan san akka madaamni sirratti hin beekne fuula isaanii bishaaniin dhiqatanii faalzinii dibatanii gara hojii ofii deemu. Nyaata osoo nyaatiin dalagaa deemu. Mana nyaanni hin jirrefa maalan nyaadha jedhanii waa'ee qoonqoo isaanii yaadu. Bar biyya Itoophiyaa keessa yoo jiraatan bar waanuma argatan nyaatu. Maalan nyaadha jedhanii yaadan hin beekan. Haguma fedhellee yoo harka qalleeyyii yoo ta'anii goomman illee ta'u affeelanii nyaatu. Asitti inni akka barbaadanitti hin argamu. Firiijiin duwwaa taanaan gadi baatee oddoodhaa wanti buqqifattee fiddee hojjetattu hin jiru. Duwwaadha jechuudha. Osoo beeloftu garaan fuuldura gara dugda duubatti darbee osoo garaan ishee cicciniinu osoo qoonqoon ishee nyaata barbaaddu osoo qalbiin ishee nyaachuu barbaadu hojii gandaa hojjetti. Osoo bayyanachuu barbaaddu dalagaa namaa dalagdi. Osoo dhimamteetoo ciisuun ishee barbaachisu dalagaa namaa dalagdi. Guyyaa takkitti na dhukkubee jettee yoo dhukkubti gamteen bakka sanii ka'uu dadhabdee mana yaalatti gatamteen alatti shamarri biyya Arabaa madaamin ofirraa baastee mana Arabaatti mana ishiitii baastee mana yaalatti gattee biraa galteen alatti mana keessatti na dhukkuba jettee ciisuun tasallee biran jiru. Kana obboleettiin kee gubaa ibiddaa keessa jirti yaa obboleessa koo. Obboleettiin kee laboobaa ibiddaa keessa jirti yaa obboleettii koo. Intalli keessanii ramaxa keessa jirti yaa maatii koo. Kanaafuu dhibee irratti dhibee hin dabalinaafi. Cinqatii hedduu qabdi. Kan baay'ee keessi namaa baachuu hin dandeenye. Ba'aa guddaa qabdi. Kan baattamuu hin dandeenye. Kanaafuu biyaansi dawwalaafiiti nageenya isheettis gaafadhaa.
yoo online irratti sin argitu bar na dawwalu na dubbisu na haasofsiisu jettee nama sin eeggattuudha dhugaa shamarri biyya Arabaa. Akka ilmoon haadha eeggattutti namoota online seenu eegaa nama ooltuudha shamarri biyya Arabaa. Garuu warri biyya keessaa takkittiin nama sareedha jedhee namni namaa dawwalu hin jiru. Online galanitti irraa baanii deemu. Gizee san nan dubbisne jettee bu'aa imimmaan xaragachaa deebiti. Garuu obboleewwan koo isa kana keessaa ba'uuf kutannoo fi murannoo qabaadhaa. Saniin boodatti nama taatu boru ni barbaaddantu. Boru immoo kanarra sin nama barbaaddan boru namni sin barbaada. Garuu biyya Arabaa teejjanii nama hin barbaadina. Nuti firaan qabnu walumaa galatti. Egaa viidiyoo kiyya asumarraan angoolabaa turtii na wajjin qootaniif ulfaadhaa galatoomaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii.